好了。Maali gaa? Nadiisa gaa maali? Aboo nadiisa. Nadiisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kennaa tuuf salaamanni kiyya kan jaalalaa kan humni irraa ka'e isin haa ga'u isin jechaadha. Eegaa akkuma beekamu Alii nama biraa dhabeetiin gadiin dhiisaa jeera ture viidiyoon duraa taniin maxxansirratti garuu Nasruun Okaanuu Nasraan dhaadachaa jira. Akka maletti ol ba'eet viidiyoo irratti dhaadachaa jira. Alii akkaan itti baasu anaa beekaa jee garuu kaatimee waa waa'ee baasisaatii fi kanaas kaate tanaan dura waan agarrellee hin qabnu. Ali tanaan dura gaate siin baasallee jeetiin dubbadhee ture si gad dhiisuudhaaf kaate ammaa silaa yooniin fedhe sumaan gad dhiisa obboleessi kee egaa viidiyoo irratti ol ba'eeti naaf baasaa jee jira. Hanga gaa inni dhufee si baasutti bakka tanaan baatu. Aboo maali gaa siin baasa naan jettee turteeti ammas na jijjiirtanii maali? Laa bahuun kee kun bara akkaataadha qaba. Amma isin deengadde maal naan jettan? Bara si baasuun dillee maasi. Eegala sun baasite gadhiisuu waan qabnu qabu akkamiin gadhiifnattis wayii. Deemnee Nasruu sana wajjin qabnaa naan jenne isin Nasruu sanuu deemnee wajji qabnaa naan jenne walitti araaramnee miti. Bara Ati ammaa wajjin ni qabda. Keetii barka viidiyoo maree jechuun Alii kunoo baasuufiin ta'a halakkanattiin baasuu ta'a jee dhaadannaa gurguddoo hoggeessu jira dhiira taanaan dhufeetu maasi baasu inni. Beeka. Akkamitti si gadhiifnaa hoo? Bar silaa si gadhiifna. Isaa ukaaniin baasa jee mire. Waan ta'u Ati garuu isa maa dhiisuun ta'u. isa jala inni deemta si gad lakkifna. Jedhee lamaan tokkuma bara. Si jala laa hakima dhaquudhaa miti. Si gad lakkifnaati isa jala inni deemtaa moo isa jala gana deemu ni teessa. Aboo hin deemuti bas na gadhiisa hoo. Dhiiftee miree waa isaa. Boo jedhu lamaan tokko gadumgonnummaan gadhiifnuuf hin jirtuun sin jedhe nana dhageessa. Gad hin dhiifnu akkamitti gadhiifna? Nasruun sun dhiira taanaan akkuma Silaa bara akkuma gartee ol bee viidiyoo irra dhaadatisan. Akkuma na tumsiisanitti dhufee haa baasu malee hin dhiifnuu gatte. Haa ta'u kunoo inutti jabeessinaa ofirraa Jettee- harka lammaffaa cabsinaa itti deemne. Bara duraan gad dhiifnallee jeetumaan dubbadhee maal beekta? Eegaan viidiyoo isaa tan inni ol bahee naa baasa jee dhaadachuu jiru san arkeen sii galteeme gaamee dhufee tuma kaa dhiiressa yoo ta'e haa baasuu jee tuma bara duraan kanneen gad dhiisuullee ka'e takkitti. Aliin bishaan Nasruu dhugee jira kan nana dhagaye. Bishaan Nasruudhaa dhugee jira Aliin ani immoo haasawumsaa kana tokkollee nama hin saddaqu irraa Hin amanu jechuudha. Hin amanu beekadhu. Kijibaadhe. Kijibaadha haasawni isaatis kijibaadha. Na laalin dura. Kijibaadha. Inni hidhaatti naa deebiftaa umma isa. Hidhaatti naa deebiftaa qixaan Amma deeggattee isin maal jettanii turtan? Maali? Sun Deengadde eega akka feetanii na cafeettanii akka feetan na gootan booda nuti walitti araaramne ka barbaannu Nasruudha. Araarama bara ammaas hin finne araaramneetuma jirra garuu isumaa gaa si jabeessu jiru bara isa malee waa ammaa tanuu miti. Ka ol bahee qilleensa irratti naatu baasa jechuu jiru kana. Kennaa Ati silaa kamitti asirratti? Asirratti bar Aliin bar nama isaa wajjin na tumee bakka Nasruun gartee manaa deemetti illee namni taa'ee na eegu isa kanaa bar. Bar san hundaa hoo ati miidhaa ta'e bar dhiiseetiin dhageeffadhu dhiiseetiin nama biraa dhabuudhaan yoo miinees namni waa gartee dhufee nu godhu hin jiru jechuu irratti gad dhiifnaa jennee biree duran. Ol bahee kun haasa'uu isaan dhageenye mana turu. Saniitu bar garaa na ofiisu jira bara. Eega san ta'e gaa Nasrummaan sun haa dhufu malee wanni baay'insa isaatis wanni baay'insa isaa hin jirtu wanni Alii gaafattus hin jirtu beekadhummaa asirratti maal gaafatta Alii? Nasrummaan sun haa dhufu malee duraanis Nasruu fi Aliin akka tokko ta'e. Jechuun inni waan jee bar walitti araaramnee jirra nuti obboleeyyan gartee Nasrum sanuu isinii wajjin qaba jeetiin waadaa isinii seene na dhukkuba hakimallee ni dhaqa maaliif ganna lakkifnee jeemire. Kijiba. Ni kijiba. Aboon wajjin qabda Gurbaa jettee. hojjanni naan laalu ni gartaati gurbaa kan hidhaa itti naa deebise harkummaan lammaffaatu cabuu qaba isee. Boo Aboo nu wajjin qabda jettee. Isin deengadde hoo maal jettanii turtanii? Maal jenne? Aboo Nasruma sanuu wajjin qabna kaa hangammaatti isin barbaadini. Ijaatti seenti atilleeni. Kuni Boo tartiiba waan haasawaitu haasa'e Haasa'u gurgurti. jira. Mee bayyee bayyee ijatti seente tilleenyi. Ijaatti seenti atilleeni simmii nuti hakimas geessinaa isinummaan naan jettaniiti ammaas garagaltaniitu waan akkanaa haasawaitan natti wayi. Barsitti garagalle nuti. Haasa'e bar. Najjeeftanii kanaa jechi maal dabaluu feetan? Isaatu barsitti jabeessu jira ajaja kan faamtoon kan. Dhageessus. Viidiyoo isaa si garsiisuu barbaadda? Duuba viidiyoon isaa ammaan tana dheengadda haasofnee waa hundaa ofinnee haakimas geessinaa bakka walitti araaramne naan jettan. Deebitanii har'aas tanaas na gubba haawoo maali gaa isiniin kun qoy. Ati immoo yootiin Nasruun sun dhufe Nasruu sanii wajjin nurratti ni duulta. Na gaafattanii mi tana? Gaafii hogguu Ni dhufaa jira baramma. irra deddeebi'u jirtaa. Kunoo barbaadatti hin jira waan hin kennaadhaa fi Khadiir godhuu ta'u ni argitanii jeeti dhaadannaa gaggeessu jira bara. Duuba anaa gaggeessu jira dhaadannaa isin amma hin isin isa jalatti hin deebitan gaa ee isin hin jee. Ganaas deemuun teessu. Duuba hoggaa kana ammaas deebitanii hoggaanii fi wooma kana na kaaftan. Ayi. Awwa Khadiir garaa nama nyaataa gara nama nyaataa. Garaa nama nyaachuu miti maaliif akka fedhe nama hin goone miti. Wanni ani hijaan inni na godhe Nasruudha wajjin Nasruurra isa kanatti hijaa qabaa waan. Maaliif Nasruun gartee San hundaa'uu sababa qaba. Dubbatteetiin inni kunillee tumame. Garuu kaati namni isa kana barbaadaa dhufa jiru tokkollee hin jiru haa gadhiifnu siin Bakkaan an jee kanaan tumametti dura. aliin bakkaan an tumametti aliin duu qaba boo. Ati obboleessa kiyyaa miti? Bakkaan an tumametti aliin duudha qaba boo. Akkasitti Kadir ni beekta. Naayiliinis Tanaan dura gaafa gartee miciyyoon baddee ala jirtus akkas jettee dubbatteeti miciyyoo tana Kadiir harka keessaa qaba kenni adaa wajjin jarri kun obboleeyyan jetteeti ol baatee viidiyoo irra dubbachuu turte. Akkasii mire lamada kanuma gartee innummaan kunii fi Nasruunu manatti itti dhaqanii yaa'iin osoo ati hidhamtee mana isaanii taa'u jirtu dhiigni akkasitti fuula keetirra gayyaa'u achi dhaqanii yaa'ii itti godhan. Deebiteeti aluma kanaahu guyyaa nu dhufte san maaliif gadi hin lakkifnee jette. Isin fakkeenyaaf hadooddii ta'e qabdi maaliif yoo Asirratti jette kana kana naayiliin beekadhumma isin silaa beekadhumma haadha ilma kiyyaatimi isummaanuu hin amanamtu bakka sanatti akka waan bitamteen na fakkaatti. Kana isiin waa'ee haasawa waan kanaa keessa seenuu inuma hin qabdu namni dhiiga obboleessaa dubbatu eenyu obboleessa. Itti naa jirtaa mi? Eh. Namni hidhaa sana saniin na baasa hoo eenyu? Anaa si baase. Siin na baasa mi? Eh. Kana atummaan karoora kee tartiibumaan itti fufuudha qabda malee. Duuba atummaan ati atummaan isii as keessa seentu fufuu hin jirtuu siin jedhu ati isii goote maal goote as keessa? Miidhaan teetu maaliif isiin laalee isin ilaalee dhagahamu jira malee baran amma? Sii galtee? Haasoo kee dubbachuudhaaf dhiiga kee sii baasuu jala garteemi ilaa ammaa sana duraa sittumaan jira ganaas sumaaf baa dhiigni keeti Alii qofarraa miti nasruuleedha garteemi Isin waliin itti dhufna san amma. caalaadhaan. Asirratti imma anis lafa dhiiseeti miti beekadhu. Gurbaa akkasitti lubbuun irraa baaseen ajjeese kana eega rabbiin gartee harka kiyya naqe jechuudhaafin ta isiidhaa amma lafa qabee isa kana jira malee isiinis ittumaa nu deemti beekadhu. Wanni isiidhaas lafa dhiifnuufis hin jirtu walumaan gaafannaa isiidhaas maaltu waan kana keessa godhee wannummaan gartee laalaa waan kana. Wannummaan liccitiin teenya takkalleenuu sabachuu diddee wanni nuti goonu arraan tana bakki nuti oolle hundi himamu jirtuu waan yoo dhugaa taate isiidhaan shakku jira. Sii galee? Tana duraas akkas jettee dubbatte. Dheengaddaas akkas jettee dubbatte. Dhiigni ilma abbaa mana isiidhaa abbaa ilmootetiin kun laaleessuu dhabee kana kan utuu hin tuqin. Sii galtee? Ka dhiigni tokko irraa hin bahin gallakkisa maare Miskiin miskiinummaa isaa garteemi ati miskiinaa miti. Asirratti amma dura gartee tana gartee beekadhu maquma kiyya kana akkana suruun qabu namni na godhe. Naayiliidhaa beekadhu ni beeytaatis dhageesseetuma jirtaasi. Waan kana miidiyaa irratti ol baatee dubbattee beekadhu. Silaa haati manaa beekadhu jaarsumaa wajjin kama jaarsi loluu loltii bire. Isiin asirratti waan haqeemtee isin qabdu beekadhuma isiin kaayinummaa teenya jirti waan biraatii miti. Fakkeeffachuma jirti malee bara amma bultii waa isin waa bultii irraa isin qabdu namni bultii irraa qabu garteen guyyaan an deemee mana isiidhaa dhaqe sababa gartee ati dhabamte irratti isiin ol baatee jaarsi kiyya hin galle akkana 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 jettee viidiyoo takka isiin marte irratti deemee mana isii san dhaqe akkaan dhaqeen Lola viidiyoo san irratti akka maletti naan loluu turte. Dhiiroo isiin tun kaate abbuma ilmooti tanaatu akkan lolchiisaa mee isin wajjin lolu jeetiin deemee achirraa akkaataa itti si baasu irratti yaalii godhu jira achi booda isitti hin deebine. Dheengadda immoo eegaltu isa kana qabnee gartee bakka tana finne booda si galtee dhuftee arraan tana silaa isiin gartee mee Alhamdulillaahi gartee mii dhiiga jaarsa kiyyaa baasa jettee anuma ka gartee bakka sana irraa si baaseehu. Na galatoonfachuudha qabdi nalleen galatoonfatin an galata isiitiif sin baafne obbolummaadhaaf si baase. Hanga san loluun garuu ammoo Amma tana waan kana gochuu aarse. asirratti kenna. Amma nuti kun obboleeyyan beeka. Isinis haadha manaatii isii qofatti gaafa nama gubbaa kaanticha kana irratti waan kana inuma Haasawuun sirrii miti. Haasawuun sirriidhaa miti dhimma tana asuma dhaabin olii. Boo kunis bara onnaa miti. Kaayina kaayina gubbaa wallaale. kana sitti fakkaateen. If wallaale malee osoo beeke obboleessaa jenneeti duraanis wajjin jiraachuu turre. Bishaan nasruu dhuge boon nasruu laatu. Amma immoo amanee bar. Amanee bar nasruma sanuu isin wajjin barbaadee qabachuu jira. Inni Eega. dhugaa dhaabannoo. Na gaafattanii mi? Obbo Diidamii meeqa maaliif na gaafattan? Oo gudiidami maal jechuudha? Kijiba hojiidhaan garra kaa'ee. Hoggisa maal jedha? Isin wajjin qaba jenne. Jeebar. Eega. Duuba garagaluu maaltu fidire? Arrallee Ulee kasi deebisuu beekaa? si gadi hin dhiifnu hoggaa jettan maali gaarraa? Si gadi hin dhiifnu bari hin jenne booti isaatiitu anaatu humnaan baase jee lolu jira qilleensa kana gubbaadhaa. Maas hin baafne inni gosa ta'e? Inni haala luka. Inni- Maal jennee jirra? Isa jalatti hin deemtu naan jettan haaya isin hin jeemi? Waan gurbaan kun fuuluma kiyya kana dura taa'ee akkanatti haasa'uun tunu natti hin toltu dhimma isaa nan dhageessa. Inni bar fuula kiyya dura taa'ee fuula dha'uudha malee an gurbaa kana amma isaa wajjin haasa'uu hedduu guddisuun kun naan taatu beekadhu hubannaa wanni ati asirratti yoo qabdu. Akkasitti Kadiir dhaga'i amma inni eega akkana jee gad dhiifnaa jeetiin dhiiga keessanillee obboleessa kiyya garteemi kalajjeessuudhaan siin bahu. Isa dhiifnee nasruu barbaannee nasruu barbaannee qabnaa jeetiin. Ka qabu taate akkuma inni jiru kanatti dhugaa godhatee ka qabu taate dhugaadha dhugaan obboleessa keenya. Yoggitaan gurbaan bitameetuma deemu jira wanni isaa mannuus hin jirtu hedduu jecha isaa kanarraan saddaqin waan ani si jechuu barbaade. Bag guyyaa waarra qofaa miti. Sii galtee? Arra osoon deebi'ee deemee Nasruu san bira dhaqellee akka duraanii sanitti garteemi achi dhaadannaadhaa fi gartee barbaada keenya wanna jeelleedha. Amma asirratti yoo gurbaan kun gara galee maal jechuu Arraas numa qabame. Arraas numa qabame. Boodaas qabamuun isaa hin hafu ni beektaa? An amma gara akka inni nu gara galu taa'u fuula isaarraa hin qabu jira beekadhu. Akka inni gabba'u nu gara galu taa'u. Harka kanaa cabaa harkaa tanaa miti osootiin miilli kun guutuun daakamee gubbaa kana beekadhu ol beenaa beek. Waan kaayinummaa tana inni abadan inuma hin dhiisu. Gurbuma sanii wajjin deebi'uu ta'a nasuma sanii wajjin. Ali wanni kun dhugaadha. Amma isan gaafatanii tana Deebi'uu hojiinaa rakkoo ta'e isatti. Isatti Isa biratti hin isa Hojiin biraa rakkoo ta'e isan maaliif gaafatanii isa. Amma deemeetuma inni kaasirraa si baasuu dide. Awoo deemeetiin wallaansa fudhadhaati. Eessatti isa? Amma deemeetiin maallaquma kiyyaan if wallaana. Ani isa jalatti hin deebi'u isin hin jeemi. Amma yoo lubbuu na baasuudhaaf karoora qabaattan malee arra kalee san arraan tanan si baafna naan jettan. Uma duutaa Ni deemtaa. akka keetiin. Kalee amma ati ka'ee Haala keetiin barate uma duutaa usila. ni galta naan jenne ati kalee. Deemi naan jenne. Siin kan lakkisaa siin jee bar. Amma si kan lakkisuun dinne bar sababa irra gad si lakkifne siimeetiin jiraate. Obboleessa keetiitus bar dhaadachuu jira. Haadhaa tattu kan inni maa aliin na jalaa garagalee quba qaba amma inni. Quba qabu yoom? Amma inni na jalaa garagalee jiraa quba qaba bakkaan an jiru hin beeku. Duuba na ajjeesuu feetammoo asiichi deemeeti wallaanama Nasruu jalatti hin deemu. Boo harkaan hin haasawiniiti boo kan keessan si dhawaati afaaniin dubbadhu waan dubbattan wanni ati na goote na keessa jirti. Inni maaltu beektaa sitti ogusu jira waan ati goote sitti ogusu jira. Isuma kanaa kanaatu gartee isin gidduu dhaabbatu jira malee silaa si jeesa. Si galtee garuu ni baata akkanaa mitikkitti baatu gaafuma innummaan dhadhaatan sunuu dhabame si gallakkifna hanga sitti hin baatu bakka tana. Awwa hakimaan dhaqaa na dhiisa. Maa dhadhaatataa? Hakimaan dhaqaa ani waa'ee isaa quba hin qabu amma. Duyda kiyya quba Nuu quba qabaa dhiisi kaasan. Nuu quba qaba gaafa inni gartee dhufee si baase akkasittiin dhiirummaa isaatti gartee beekee Amma baata. harki kunis duydi kunis ciisa na dhabeetiin jira. Akkana duydaanii ciibsuu hin danda'u. Garaa gaggombifamuus haa. Boo haasawaa kana amma Maal taate maal taate? haasawaa kana amma Maal taate? Akka itti na tumtan ni beeku. Akka itti na tumtan ijjiin akka inni isatti tumtan tumamte takka Akkatti Kadiir tumne ji malee akkatti na tumte. Kadir akkasitti tumame Kadir akka kee kana ati akkuma ati tumamte. Maal jechuu kana jechuun? Awummaan tana dhageessani. Maal haasawaa jirte? An deemeetiin haasawaa Hanga Kadir tumamte ati naa deebisu dubbii. Itumamte takka hanga Kadir. Hanga Kadir tumamte takka tumamte moo? Barna tumte. Ani maal dubbadhu? Bararrallee. Siin dhawaa ofa. Dubbadhu hanga inni tumamte takka tumamte. Harkama cabaa keessa danda'in gaawaa maal isaa? Bar beekaatiin si dhowuu dhiisee taa'u jiraa mire ati hanga itti tumamte tumamte. Ani quban qabu tumaa isaa irraa hin dhorkaa Gurbaa kanarraa hin akkana laaffisaa jennaan. Irraa hin dhorkaa ture dhugaa rabbii himuudhaaf. Kijiba maa irraa dhorkuu turte si akkasitti isa tume. Maal yoo maaltu laalta? Maal yoo maal laalta? Haala kanaan hin baatu dhageesse si ajjeesa bakka kanatti haala inni daddaadatu kanaan kijibduu cufa. Bala hawla. Aboo nama alaa kana jira namni nama Eenyu fa'a? Poolisiin akka waan keessa jirtuutti nama hedduudha immoo nama kana guutuu wayii jira. Poolisiin Wanni nuti. Muxaqaan asiin gama gamanaa jirti asiin haa baanu. Eessa? Asiin. Duuba. Ee duuba laalee. Achi ba'aa. Kiyyaa kana oduu. Kiyyaa. Boqotaa. Maal? Rakaa tokko kun keetan. Kiyyaa dhiisii dhimmaan tana kiyyaa dhiisni uulaatti finnee adeemu. Boqotaa bitaa. Bitaa. Maal egaa? Bitaa irraa utura. Maal? Bitaa. Gattaa Gadiisa lama. Aboo Nadiisa. Nadiisa. Jawwaala sana fuudh. Jawwaala naa fuudh. Fuudh. Nadiisa. Jawwaala naa fuudh.